mucayyoo dubaayitti ajjeesan jedhanii gariin ajjeesan jedhanii gariin immoo isheetu of ajjeese jedhanii barreeffama sana argitaniittu nagaatti maatii koo jireenyi biyyi lafaa nagaheera kan jedhu barreeffamni feesbuukii ishee irratti maxxanfamee jira. Guyyaa sadii jechuudha barreeffamni kun ergi barreeffame guyyaa sadii duradha. Namoonni baay'een ishee tuuf ajjeese, namoonni baay'een immoo namatu ishee ajjeese jedhani. Kaan immoo dallaalaadhaa birrii harkaa fuudhee jedhani. Kaan immoo atattamanii tikkeettii xiyyaaraa naakuti nan deemaa jettee birriillee itti kennitee kana gidduutti jedhama. Inni kaanii mana ijaazaatti duutee jedha. Waan baay'eetu haasa'ame jechuudha. Garuu mucaan kun oolreedii duuteetti. Wanti baay'een ishee irratti haasa'ameera garuu mucaan kun duuteetti. Nagaan isiniifaa ta'u, kabajamtoota, hordoftoota. Kakuu akkam jirtu? Nagaa keessanii an nagaa kun galata waaqaa haa ta'u. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waaqaa jechuudha. Mucaan kun kanaan duras Beerutiin turte. Beerutirraati kan isheen gara Dubaayitti darbite jechuudha. Egaa ani immoo odeeffannoo akkan dhagahetti jechuudha. Mucaan kun mucaa jalduutidha. Akkan odeeffannoo dhagahetti mucaa hiriyaashee jechuudha. Ollaadha nuni biyyattillee jettee. Biyyattillee ollaadha jettee biyya sanattis immoo sirriitti wal beekna walitti dhiyaanne jettee mucaan ishee faana guyyaa lama dura voice recordiidhaan faana haasa'aa turtellee ana bira jirti jettee. Egaa mucaan kun rakkoo kan maatii kan biyyaas illee qabdii jedhanii abbaa manaa biyyaa qabdii jette mucaan kun jechuudha. Abbaa manaa ishii immoo erguma isheen barreeffamni kun barreeffame jedhameeti as kan inni boqotee jette obboleettiin kun jechuudha. Balaata isaatiin abbaa manaa ishii biyyatti balaata isaatiin boqote yookaan sababa kanaatiin of ajjeesuu dandeessi ta'a. Namas ta'uu dhiisuu danda'a itti mucattiin kun. Egaa dhugaasaa garuu waaqayyotu beeka. Abbaa manaa garuu oolreedii qabdii jedhanii abbaa manaa ishii immoo balaata isaatiin jalaa boqatee eenyumaa erguma barreeffamni kun barreeffame. Barreeffamni kun isarraa ka'ee barreeffame jette obboleettiin kun. Kan biraa immoo Dubaayittis immoo namni ani abbaa manaa ishiiti jedhu tokko jira jedhanii. Namni an abbaa manaa ishiitti jedhu tokko dhiirri jira jedhanii jechuudha. Baay'ee nama dhiba. Wanti isaa jechuudha mataa miila hin qabu, akkatti dubbatan illee hin jiru, mana arabaatti hin duune mucaan kun, iqaamaa qabdii, hunduma qabdii, ala jirti. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Beektu amma dhugaa mucaa kanaa bahuudhaafi. Ishee lubbuudhaan jiraachuu qabdi. Allees yeroo isheen dute naannoon sun manni sun iddoo isheen duute sun yoo qabame hin hordofamne dhugaan ishee hin bahu jechuudha. Dhugaan ishee akkanumatti ididdibame kunoo tiktookii irratti haasa'ame, iddoo argetti haasa'ame, feesbuukii irratti haasa'ame hin bada jechuudha dhugaan ishee dhugaa waaqa. Kanaafi warreen amma duuteetti jedhanii poolis xaabaa geessine jedhanii maalii taate jedhan afaan meeqa haasa'u jedhan jarri sunis jechuudha. Carraashi baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqa. Dhuguma baay'ee nama gaddisiisa. Shamarran keenya yeroo baay'ee miskiinadha. Namas ni amanu baay'ee. Baay'inaan nama amanu, namatti yoo siqan nama amanu. Egaa tikkeettii naakuti nan gala jettee birriitti kennatte yeroo jedhamu maali dharee waa'ee abbaa manaa ishii du'e sanaaf atattamaan galuu kan barbaadde jechuudha. An akka yaada isaanii irraati hubadhetti. Nama hiriyaashii kana biyyattis iddoo sanattis nama ishee beekutu kana irraa haasee maatii warri biyyaallee kana nutti manii jetti isheen kun jechuudha. Warri asii immoo maatitti himaa akka isheen boqatte jedhu. Nun immoo maatitti himuu hin dandeenye jedhu. Garuu maal godharee feesbuukii irratti baheera jechuudha. Suuraan ishiis baheera. Feesbuukii irratti immoo namootatu kana barreessee feesbuukii ishee irratti erga ishiin duute maxxansee jedhu warri kaan jechuudha. Oolreedii warri hiriyoota maatiin ishii dhaga'uu hin qaban jedhu
garu facebook irramo gute reye wan shi jechu barrefama sanafi ishe barrefama kana namatu barrese namotatu barrese akka dugan shi dokatu jedu worri kan jechu da angaru uga ulma galati dun shi baye namagaddisisa namni due bayzewe ofisa hinjuru wante namni safal munjuru ergati namni sun due namni safal munjuru chu uganam sana yo waqni base male en yulle baso ndando yo seranto atamani e gafin siringa fadame e policin akata tibasi sun yo base se male sanummo enyutu hordo fafkan iddo sana nanno sana fakkenya nanno sheritti dute e iddo ti sangalan gamo itti galan sana jiramti manni jaza namoni nanno sana jiran iddo sana ti galani into atamu hinqoratamu inni qulqullu qulqullun jalabhe inni yakkamimu kesa himba ature kanamo enyu ishe da hordo enyudu hojisa ise immasa ise kanasi hordo sanu biyichi biyenamati wan kana kan hordo fu dandawmo nama iqama qabu nama shurta jalam baqanne nama sere jala dabate kan hordo fu daichu bae rakisa da dugawa qabiyi nama ichu da anyway see akata isa irratti odeessani baaye nama dabbara akata isa irratti odeessani baaye nama dabbara abba mana biya qabdi jedhu inni asiyo kamiree jedhani irratti odeessu erga dhufte heerumte jedhu waan isa ishee irratti odeessan baaye nama dabbara dhugaa waaqaachuudha garuu waan namni odeesse hundi dhugaa siin ta'u waan namni odeesse hundis immoo soba hin ta'u itti deddabalas qaba dhugaanis keessan moo dhokattee jirteechu kana waaqni sina eegu walumaa galattu abbaan immoo of eeggachuu qaba namarra keessattu namarra of eeggachuu qabdu dhugaa waaqa namatu nama nyaata namatu nama nyaata namatu nama ajjeessa namumarra of eeggachuun dirqamadha biyyuma namaa keessatti namatti dhiyaachuun hin barbaachisu isheenu erga iqaamaa qabaatte erga waan hundaa qabaatte birriil ergachuu dandeessi akka barbaaddee tikkeetti kutachuu dandee waan hundumaayyuu ofii godhachuu dandeessi baay'ee mucattiin erga tikkeetti qabaatte jechuudha soorii erga iqaamaa qabaatte waan hundayyuu godhachuu dandeessi garuummoo yeroo baay'ee shamarranirra dhiiratu waan hundumaa danda'a dhiiratu iddoollee beekaa bakka garaa garaallee beekaa kallattiidhaan waan godhamu dhiiratu kan jedhamu dhiirinaa gargaaru jedhee shamarran yeroo baay'ee dhiiratti siqaachuudha dhiiratti gaafatti siqxummoo waan baay'eetu sirriga waan baay'eechu dhiiratti akkasuma siqxee akka obboleessaatti sin dhiisu ati garuu akka obboleessaatti itti siquu dandeessa na gargaarra jettee itti siquu dandeessa fira naa ta'a jettee itti siquu dandeessa baay'ee dhiirri garuu never ati takkaa itti siqxee tataanaan waan tokko tokko faana hojjettee maal maal jettee tataanaan dhiirri sun si barbaada toon jaallatiin maaliif akka ta'e hin beeku si barbaada wal dhabdee achi keessatti yoo dhufe immoo si dhiisu si miidhaa jechuudha waan ta'e sirraan gaha. Bakka dhiirri akkasii dhiira kamiyyuu dhugaa waaqa dhiira ati obboleessa naa ta'a jedhi dhiiratti siqi dhumarratti obboleessaan addaan hin baatu waan ta'e si godha kan wayiin addaan baata. Dhiirri kun amaluma dhiiraati sitti siqnaan miira si barbaaduutu argama jechuudha. Kanaaf dhiirarra. Namumarraa walumaa galatti namarraa siqanii jiraachuun baay'ee gaariidha dhugaa waaqaa yeroo mucaa kana ilaalee itoo hin boqatiin achi beeruutirra gara sanatti darbitee waggaa sadii ammoo biyyatti saanduqaan darbu jechuun baay'ee ulfaata waaqni si naa eegu dhugaa waaqaa dhuguma baay'ee rakkisaadha jireenyi biyya lafa baay'ee ulfaatti dhugaa.